Akkuma agartan jechuudha uummata kiyyaa faayidaalee inni qabu walumaan ilaallaa. Baalziin faayidaa hedduu qaba akkuma beektan isinillee jechuudha. Garuu namni amma akka faashinaatti ilaalee waan kireemii garaagaraatti fayyadama. Garuu inni dhugaa dubbachuuf faayidaa guddaa qaba namatti fayyadamee argetti jechuudha isin galee. Jechuun masaasiyaa yookaan immoo qaama keenya irratti waan garaagaraallee hin baasu. Baay'ee bareeda. Mee walumaan ilaalluu isiniin jedha. Garatti isin dabarsaa daawwadhaa isiniin jedha. Asuma harka fuunee daawwattootaa fi hordoftoota bareedduu nagaa jirtanii fayyaadha. Nagaa kun suuraa waaqni galannaa gahu akkam jirtan isinii akka nagaa qabdan abdii isinirraa qaba. Fayyaadha jirtanii miti hojiin jireenya akkamii nagaa ka'uudha galata waaqaadha. Har'amee waan tokko qabadhee isinii dhufee jira. Waan ani itti fayyadamee ana fayyade jechuudha. Mee karasumatti tarraa wajjin naa ilaallu gisee hundaa ani waan ofii kiyyaa fayyadeetoo fayyadamtuu ta'e tokko isinillee akka itti fayyadamtaniitoo irraa gammaddan abdii kiyyaa yookaan immoo fedha kiyyaadha. Mee wajjumaan haalaallu isiniin jedha. Namni waan kana hin beekne jira jedhee hin yaadu. Baalziinii jechuu dandeessanii garuu baalziiniin gosa baay'ee qaba. Argaa jirtu miti. Isa kanarraa dubbachuu deemnaa jechuudha har'a. Faayidaalee inni qabu fi akkam hagam tokko parsantii 100 keessaa nu fayyada kan jedhu irraa dubbannaa yookaan immoo irraa wajjiniin irratti ilaallaa isiniin jedhamee hordoftoota kiyya. Inni kun akkuma agartan waa baay'ee fayyada jedha. Dikkaas guddaas argaa jirtu miti. Kaameeraa lafa akkana garagalee na fakkaattee mul'atu. Daa'imaaf illee ni fayyada, fuula keenyaaf ni fayyada, miila keenyaaf, harka keenyaaf ni fayyada, waa hedduuf ni fayyada. Garuu baalziiniin gosa qaba. Gosni baalziinii baay'eedha jechuudha. Waan kana namni wallaalaa jira jedhee hin yaadu. Kan irra jiru kana jechuudha. Sabbaara jechuudha. Arabiffaan sabbaara jedhama. Biyya keenyatti dammayyuu argisaa jirnaanii akka naannawa keenyatti akka naannawa keessaniitti kutaa Oromiyaa 11 kana keessa dammoo maal akka jedhamu hin beeku. Garuu arabiffaan argisaadha. Isismu sabbaara jedhamaanii. Arabiffaan dammoo akkasii Oromiffaan argisa jennaan naannoo keenyatti. Naannoo tokko tokkotti qaacaa kan jedhamu illee jira naannawa keenyatti afaan lamaa waamamaa jechuudha. Akkuma san wal adda ta'a garuu ni beektan jedhee yaada waan kana namni wallaalle hin jiru baay'inaani rifeensa keenyaa fi fuula tokko tokko akkasitti nu fayyada ni dibannaa jechuudha. Namni tokko tokko fuulallee ni fayyadama. Kanaafiyyuu mee har'a faayidaalee inni qabu irraa dubbachuu deemna jechuudha. Baalziiniin kun waa hedduu faayidaa qaba. Fuula keenyaaf illee ni fayyada. Akkuma agartan fuulaaf illee ni ija asirratti jechuudha. Garuu baalziiniin dammoo baalziinuma ta'ee fi miti obboleewwan kun waan isin beekuu qabdanii. Baalziinichi kun amma isiniin jedhee kan of keessaa qaba. Baay'ee tokko bareeda. Baay'ee tokko an harka kiyya isa fayyadama. Baay'ee tokko na fayyadee jira harka keessattuu ni warra shamarranii yeroo hedduu meeshaa mana garaagaraa dhiqaa oolla waan ta'eef osoo itti fayyadamtanii baay'ee tokko bareeda isiniin jedha. Dhugaa rabbii ani itti fayyadama. Tureera garuu infiidhee baay'ee jira. 2 order godheen ture. 2 orderii godhee atta ilaalee wannummaan isaatu baay'ee tokko an fuula kiyyaallee ni fayyadamaa jechuudha. Fuula kiyya ni fayyadamaa. Fuula kiyya akkuma agartan kana fuula kiyya homaa hin qabu. Gizee galgala rafuu jechuudha. Kan haxaadhee rafaa galgala waan rafuufi anna baay'ee tokko bareeda. Dhugaa isiniin jedha miti mee torbanuu tokko walirra dibadhaa ilaalaa yookaan baalziiniin akkuma beektamu baalziiniin galgala dibatama gizee rafnu jechuudha. Garuu namni keenya amma akka yookaan yeroon jijjiiramuun akka faashiniitti ilaalee kireemii garaagaraa waan garaagaraa amma kireemoonni kun jiru. Kireemii kana garuu hanqaataa bitee gin ittiin fayyadamne maaliif akka baalziinii kanatti kun haarawaa akkuma agartan kan nuti inni shumarraa fayyadame haarawaa jechuudhaan fayyadanii kireemii baay'ee qaba garuu waan akka baalziinii kana natti tole hin jiru.
Anduraan valziinii akkanumatti valziinii homaa itti makaa hin qabne akkuma yeroo biyya dibannu sana agartanii miti ibsee mana barumsaa deemnu haxaa'annu sanii namni valziinii wallaalee yookaan dammoo hin dibanne hin jira jedhee hin yaadu. Keessattuu warri obbolaa dhiiraa qabdoon rifeensa isaanii waan dibataniif yeroo hedduu kan argisaa yookaan dammoo sabbaara kan ofirraa qabu kun dammoo baay'ee tokko bareeda fuula keenyaaf illee harka keenyaaf illee waan biraa miti shaawar fudhannee baanee ilaalree keenya akkas qaama kanarra jechuudha yoo dibanne akkamsiin godha bifa keessaan magaala waan jedhamu beektu miti bifa tokko nu godha dhugaatiin jedhaanii fayyadamee argee na kan akkanaan lama order godhe tokko fixeen jira kan amma kun qixxeettiin jira duraan garuu kireemii baay'ee akkas fayyadama jechuudha kireemota garaagaraa akkas quba manaa amma yeroo tokko quunni asaas irratti faanuu gurraachataa yeroo meeshaa mana akkas dhiqneetoo bullee jechuudha akkas nu ta'a. Kanaafiyyuu keessattuu harka keenyafaa bifa kamiin godhattan isinitti mul'isaa qaba akka itti fayyadamtan jechuudha harka. Innaa hordoftoota kiyyaa wanni asin mul'isuu barbaade isa kanaadha. Gilaafsii harkaa namni nu wallaallee jira jedhee hin yaadu wanti jechuudha. Gisee hojii geessinee hojiin bakka inni hojiin yeroo rafnu jechuudha. Osoo erga dalaguun geessinee booda harka keenya valziinii erga itti dibannee geessinee booda maaliif harkatti kwaalsii godhachuun hin danda'amu waan ta'eef iyyuu miila keenya illee sinitti mul'isa amma garuu waan muddamuufi sa'aatiin irraa deemeera waan ta'eef osoon kanuma siin mul'isa har'a kan harka kana erga valziinii hojii geessitanii nama dalaguu geesseen jira. Dhugaa ana garuu baay'ee na fayyadee isiniin jedha duraan harki kiyyaa keessattuu hiddaas qaama keenya keessa magariisa ta'ee nu bahu. Ana waan akkasii qaba garuu ani xinnoo bifti kiyya waan akkasii ifa ta'uuf ta'ee hin beekne garuu waan akkasii dammoo yeroo hanqinni dhiigaa qaama keenya keessa jiraatudha. Toluu doktorri akkana yaannatti himametti jechuudha. Isaallee gaafa akkasitti godhannee qaama harka keenya jechuudha. Of eegne inni kunillee ni dhokata. Akka dura sirriitti bahee akka nama guddaatti akkanatti hiddi keenya nu kana shababa dargaggeessa harka keenya akka dargaggeessa akka nuuf ta'ee nuuf bareedu amma argaa jirtu miti ani bifa kanaan akkanatti godhadheen jechuudha bula. Akkuma agartan kana deebinee akkanatti bifa kanaan valziinii kiyya dibadheen yeroo hojii geessee kilaasii kiyyaa yookaan immoo kutaa hirriibaa kiyyatti galuu osoo waan tokko hin godhiin osoo bilbila isin fuudhiin osoo waan tokko hin godhiin akkanatti dibadhee valziinii isa kana jechuudha laale. Isa kana dibadhee valziiniin dammoo walii lama isiniin jedhee jira kun isa kana. Baay'ee bareeda isin kun jechuudha. Kophaa isaa miti waan ta'eef sabbaara wajjin baay'ee tokko bareeda. Akkanatti godhattanii kan booddee raftanii jechuudha. Dhugaa rabbii wanni isinirraa bu'u hin jiru godhaatu ilaalame. Yoo ganama kaatan harki keessaniif harki ijoollee addaan beektanii. Baay'ee tokko laafee baay'ee tokko isinii bareedee hundee anumatuyyuu amma kushiinaa keessa ooleen damuu kan damuu meeshaa dhiqaa oolee kan uffata michaa oolee taa'imee jettan isin geessisa jechuudha. Harki keessan baay'ee tokko isinii bareeda. Akkanatti gaaf godhattanii bultan jechuudha isinii galee. Tokkoffaan waan garagaraa saamunaa garagaraa waan garagaraatiin waan oolnu jechaa ooluuf harkeenya nu jabaata. Kanaafuu kana fayyadamaa isin jira garuu waan akkanaa kana qibaa kunillee numa bareeduma garuu kan akka kanaatti caalaa na fayyade hin jiru ana jechuudha isin galee. Kanaafuu kun ammoo soo godhanneellee kan gaafa waan kana godhanneellee bullee baay'ee godheerallee anis lachuuyyuu isin galee harka kanaaf kanatti godhee kamtu jijjiirraa akka qabuuf. Garuu irratti caalaan kan hedduu akka jechuudha na fayyadeellee isa kanadha. Aluveeraa jechuudha. Aluveeradha. Baay'ee tokko na fayyadee aluveeraan kuni meesinillee itti godhaa fayyadamaa ilaalaa waa yookaan dammoo waa yaaluun waa mokkoruun nummiidhu numa fayyadamalee jechuudha. Kanaafiyyuu bifa kanaan godhattanii bifa kanaan raftan jechuudha. Ganama ofirraa kaatanii ofirraa baaftan baay'ee tokko bareedaa baay'ee tokko harka keessan tun laaftee bareeddee harkuma kiyyaa miti jettanii gizee of amanuu dadhabdanitti jechuudha. Dhugaa rabbii dubbachuu fi akkuma isaan fuula keessanillee waan hundaa hoo dibattan waan takka badii hin qabu. Kun fuula kiyya isuma fayyadamaa saamunaa ittiin dhiqadhu dammoo isinitti mul'isa gizee biraa jechuudha. Malqixxee waan dhufeefi
gadhee amma dibadheera waan ta'eef vaaziliinicha baay'ee fuulli kiyya bakka hedduun bakka ganama yoo kaatu jechuudha. Saamunaa saniin ofirraa dhiqattu. Vaaziliin akkuma beekamu aduu keessa hin dibamu jechuudha. Keessatti vaaziliin kun immoo olfeeraan kun baay'ee tokko bareedaa itti fayyadamaadha. Galgala dibattanii ganama kaatanii saamunaan dhiqattanii harka keessanillee akkuma kana jechuudha. Itti fayyadamaa isiniin jedha obboleessa koo. Waan baay'ee bareedaadha, waan gaariidha isiniin jedha har'aaf. Kana qabadhee isinii dhufee akka itti fayyadamtanii toornallee galateeffattan abdii isinirraa qaba isin jedha obboleeta koo. Nagaa keessanaa jiraadhaa. Warri mana kiyyaaf maatii hin taane maatii ta'a isiniin jedha. Nageenyi waaqaa bakkuma jirtanitti hundi keessanuu isin bira haa jiraatu isiniin jecha nagaa keessanaa turaa isiniin jedha obboleewwan.